Halo. Hello. Deemaa jirra Abu Dhaabitti faa fondeq jennee yoo wal argine wal argine, yoo wal hin argine immoo waa tokko rakkoon qabu. Yeroo biraa wal argina. Marraa lammaffaadhaaf Abu Dhaabitti deebi'aa jirra. Anaaf Iskindir fataa isin gochuu barbaada. Artisti Mubaarak Musammaatiif artisti Iskindir waliin dhufaa jira jechuudha. Isinii ta'e. Sirba Mubaarak sarara. Inni jedhe Mubaarak. Wayya tokkee. Maaliif Iskindiriin Abu Dhaabitti qabdanii fi gurbaa bareedduu gurbaan jaalladhuudha? Yaa sheeta boqqolloodha miti? Iskindir Abu Dhaabitti ammas intinaa miti. Kilabiidha malee, mana hoteelaa, mana nyaataa naamniidha malee mana addaraasha miti. Addaraasha yoo ta'e biyya walakkeessa bareedaadhaaf hin jedha. Maashaa Allah, fataa itti jirta gaa, adaraa eeggadhu gaa, akka samiidhaa jalaa namni si bunne. Tokkummaa butamuun hin hafu. Butamus rakkoon qabuun jedhaanadha. Bor nan gala wette. Butamus rakkoon qabu. Ijoollee Abu Dhaabii namni jirtan meemee bannaa taachuu, namni ababaa baattanii bolee dhaabattanii karaa dhaabattanii na simachuu dandeessan jirtu. Location game aslii yoomii? Sa'aatii 1tti. Sa'aatii 2n booda bakka. Gameiin aslii sa'aatii 2n booda mana asii dhaqa. Sa'aatiin 11 amma 12. Haa, sa'a 1n booda mana bana aslii. Sa'a 1n booda mana bana kalaas aslii. Eshi. Ayyee, jabaadhu, karaa nagaa. Karaa nagaa. Amiin, amiin. Tokkee. Tokkee waliin arginu, naannoo kam jirta ati? Siin dawwalaan. Lakkoofsa gosa ergeera? Qaba. Ayyee. Caalaa Nuuree, jara keenya namni hin buufne ofii bu'e mana isaati. Caalaa Nuuree nama akkaan jaalladhu warra addaa. Caalaa Nuuree maaliif buufnaan bagan buuse? Nagaatti illee bu'e miti mina inni mata molqanyaa. Karaa nagaa siif haa ta'u gaare. Ameen, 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 ameen. Ummata keenya dhufaa jirra. Warra Abu Dhaabii nu simachuudhaaf qophaa'a. Jedhe beeko sinqishuun yaaju anjeete sitaataf mesaa belesh gaabshuu jenna gaadha. Hadda Amaariffa afaan sirbaa. Amaariffaan hin naqaara. Inni immoo afaan Oromootiin naqaara. Narraa deema miti Amaariffi. ሰላም ነው ወይ? አማን ነው ወይ? አገር አማን ነው ወይ? ይጨንቀኛል፣ ዝም ብሎ ይጨንቀኛል። አልቻልኩም እኔ እስካይሽ ባይኔ፣ አልጋዬን አንጥፌ አንሶላቴ ራሱ ያንቺ ሀሳብ አለበት ደሞ ተመለሱ እኔን ወዴ አናናናናናነ ገረም ገረም አናናናናናናና akkamiyyoo ijoollee mana madaamii dhumtiifan malee silaa ittan cabsa. Wayyaa Abu Muraad. Welcome. Obboleessoo, maaloo daaraa jetta maqaan kee. Naguma na barbaadde? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan an kalee si erge ilaalte? ها؟ Waan kalee an si erge ilaalte? Waan kaleessa naa ergitanii moobaayilii isa kan irra jiran laalle nan laala amma kun. Dubbadheera, garuu irraa dubbadheera. Mee natti maayyuu meen gaafannaa, mee yoo ajjala jiraatte qoy iskii nan laala. Eh? Ai qoy al tokko. Qoy ashaaraan cufadheen deebisee baruu dadhabummaa inni. Moobaayilii namaatii moo jalan? Humni maal na teessi? Ashaaraan cufadheen banuu dadhabaara moobaayilii. Yaa haafidee jedhee. Lashgarii galla. Kayin galla alashkori xallaa kayin galla. Okay. Abu Muraad. Abu Muraad bilbilli keessan xumurri isaa meeqa? 94? La 79. Lakkoofsa isa kana irratti na argaa isin hin jennee kaleessa. Isumarratti ergamarre. 79. Argeera. Meer. Eenyu? Meer. Maal goona reetii? Keyboardiin naa bira. Abu Muraad 79. Amma isin jedhu. Footoo maxxansaa isaa. Ashamaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota kiyya yooyyaa harka fuuna isin jedha jirra jirtu jiraattanii. Argeera. Misaa nyaachaa jira. Akka misaa nyaanna isiniin jedha. Asumaan isaatiin biyya isaatiin 5 jechuudha. Majaa ta'uudhaaf deemaa jira. Mobeen Dubaay irraa gara Abu Dhaabiitti deemaa jira jechuudha. Dubaay irraa gara Abu Dhaabii. Lakkii boqon jimmaa. Maashaallah illee Abu Dhaabii osoo hin taane ani naannoo Jimaan hin jira jechuudha. Inshallah mobeedhaan walin argadheetiin yaada. Na walitti dhiyoo jirra akka jedhetti jechuudha. Na inshallah yeroon boqonnaa qabutti nan dhaqa jedheetiin abdiin qaban siniin jedha. Na mobeen har'a otoo na butanillee nan butamaa jechaa jira beektaa. Ijoolleen mana madaamii keessa jirtu gola teessee ayi otoon ana ta'ee butee otoon ana ta'ee butee dhagaa uummannu taa'ee jechuudha. Innaa Samiiraan maal jette gaa Samiiraan haati manaa isaa. Ammaalloo jaalibsaan. Amma maal gooti qaallittiin kuni rabbii jedhiiti. Kasiniin jedhaa hundi keessan warroonni viidiyoo keessan bira ga'e share like comment gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha። እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እኔ ደህና ነኝ፣ እግዚአብሔር ይመስገን። የተከበሩና የተወደዱ ውድ ተመልካቾቻችን Micayyoo biraatii malee ani bari taan beekutu natti dhufee akkana rakkattee jirti nama ati birrii irraa ergattu irraa naan ergi jette beekta laal micaa kana ergitee suuraa micaa kana agartee laal. Kunooti namichi. Maqaan isaa eenyu jedha? Maqaa isaa natti himati. Yuusuf maqaan isaa. Yuusuf eenyuti? Ilaalii kottati. Argitanii kana Obsitu ati eessaan qattee beekta? Maal akka fakkii Yuusuf Tijjaan Abbaa Booratii dhalataa Jimmaati. Okay. Tijjaan Abbaa Booraa jennaan ijoolluma keenya ayyee. Kabajamtoota jaallatamtoota uummata biyya keessaas viidiyoon hojjedharraa ba'ee footoo nama kanaatiin akka jarri itti naggaadee gowwoomsaa jiru. Qoy viidiyoon hojjedha jalqabaa Abu Muraad akka wal ga'uufi har'a waadaadhaa viidiyoo si hojjedha siifisi obboleessi keenya Yuusuf jedhamu tokkos birrii 180,000 nyaatamee jira baga keeziinatti ergite akka jarri itti nyaatan qindeesseen hadha viidiyoo si hojjedhee gadhiisaa sana booddee laayiviin naan seene mucaati gadhiifti sana beenna jedhaniif amma duuchaa kanaan hin dubbannu. Egalee akkaataa isaa tartiibaan amma sagalee isiisitti qabde isiisitti kennite eenyuun isii maqaasii? Sa'aadaa jedhamti. Ishii mucayyoon kan duraan narraa ergate waggaa 3 anumarraa ergatte mucayyoon sun nama firaati barta amma as keessa Dubaayin keessa jirtuuni. Ishiin sanan beeka malee ani tan amma sagalee isiin natti ergamte ergitee isiin birri yoo hin qabu jedhee ilaalmuu bee dura hin qabu jedheen eegas micaa kana dhibamaa kanatti ergite jennaan bakka gara nanaheefi bakka dabarsee beekte. Lakkoofsi bilbilaa asii jira kan intalatti. Lakkoofsi bilbilallee kan iskiriinshoot godhe. Ayyee. Kabajamtoota obboleewwan keenya karaa haqaatiin hojjetan namoota akka Muraad Abu Muraad bakka itti himatamanii biyya lafaarra jirtanu ijoollee shamarranii yoo isiin boo'uu miti lafarra gangalatte footoo wayii fuutee keessa deemuu jalqabdeetti shamarran duriyyeen waggaa 7 8 biyya namaa keessa teessee kashlabbeen jechuudha too abbaa manaa biyyaa qabdu biyya namaa keessatti abbaa manaa godhattee bakkee keessa deemtu maal gochuu eegalte rabbii jedhiitii jetti naggaadheedhaan. Daldaalota birrii ijoollee irraa fuudhanii nyaatan jechuudha. Leebaa aramanee hattuu isinii galee hattuu aramanee jechuudha. Amma akkasidha isiniin jedha, adaraa keessan warroonni viidiyoo kan argitan share godha. Hattuurraa of eeggadha. Nama beektanirraan birrii keessan ergadha. Birrii keessan nama biraarraan fuutanii dabarsitanii booda akka hin boonyen isiniin jedha. Inna namni ammaa kan nama nyaatu malee kan nama laatu hin jiru. Kun amma 1800 kan nyaatamee jira jedhanii. Innaa kanaaf inshaallah rabbiin isaan godhin hin jedha. Innaa akkasi. Yoo adda biriitti kennan bor risiitii si dhufuu qaba. Baankii busy ta'e maaloo maaloo ta'e yalla manta kana. Isin naggaadonnis eeggadhaa, naggaadonni miskiinni birrii namaa nyaatanii hin beekne eeggadhaa. Warra birrii namaa nyaatu irraa maaliif hin nyaanne garuu shamarran? Warra birrii namaa nyaatu cakkaanyii sanarraa yoo isin miiliin nyaattan anasin gargaara. Anasin wajjin dhaabata. Wallaahi nyaadha. Nam tokko isin gaafachuu hin danda'u. Warra hawaalaa.